haaromsi aadaa uummanni tokko uummata akka biyyaattis akka idila addunyaattis uummata dorgomaa akka ta'u waan nu taasisudha. Aadaan adeemsa keessatti uumamaa hin guddataa haaromfamaa sin deema. Guddina addunyaa haala jijjiirama teeknooloojii kana giddu galeessa godhatee aadaan fooyya'aa gabbataa yoo kan deemu ta'e akka hawaasaatti faayidaa guddaa irraa argachuu dandeenya. Haaromsa aadaa keenya yommuu gaggeessinu galmoota milkeessuuf qabna. Tokko beekumsa bu'uuraa aadaa Oromootiin oomishuun akka galma guddaatti kan qabatame. Diinagdee kalaqaa Oromootiin ceesisuu ofitti deebi'uu diinagdee mandhalee jennee akka biyyaaf akka naannoo keenyaatti hojjetamaa jiru kun qaama haaromsa aadaa keenyaa ta'uunii fi tooraawwan xiyyeeffannoo fi galmoota as keessa qabame ta'uun ni hubatama. Aadaa Oromoo gulantaa isaa malu hubbatti sadarkaa Oromoof malu sadarkaa sirni gadaa jedhuun gahuuf achiin baasuuf kan hojjetamu. Akkasumas artii Oromoo hammayyeessuu ijaarsa biyyaatiif biyyi kun gaafa cabdu diinni gaafa cabsu jalqaba artii aadaaf seenaa Oromoo cabse waan ta'eef nus bakka irraa mucucaanne bakka itti cabne saniif dawaan haaromsa aadaati jennee akka galma guddaatti kan qabatan.